السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما هالكفون هردفتو تفيك بجمتو تسني موتي زرجرتو نجا كيسني الحمد لله قالت ربي نجا كتني سنين جدا هردفتو تفيك وجمتو تكيا اسن رابدين جرجتو ده والله فيديو ورا بنزرم ما الفكرة بيكو بيزي متى دايتي نتفكاتا أكاسني سنين جا هردفتو تفيك بجمتو تكيا جرتوي الناس سبسكرايب لايك شير يا رجعتو جاميرو لايك شيري ناقود عيني سنين جدا هردفتو تفيك بجمتو تكيا هار جيتو ده ودو عدسي توكوني سنيك أبديرو فيني سنين جدا ودو ننجدي جيتو ده سوشيال ميديا كان روان ما أداسي تدفع جيتو ده هردفتو تفيك بجمتو تكيا حاجة مالف على النيو جي أني جيتو ده وفنا مجيبسو سوتي جيتو ده وان هنداني تو الدنيا تنارا جيتو الدنيا تنارا دي ما جراني سنين جدا هردفتو تفيك بجمتو تكيا أسمع اللي جيتو ده غورسا أوبولما غورسا تكشوشيتي نسينيك أبديرو في حاجة ما تتنا وجين ترى سبسكرايب لايك gocha jechuudha na horrefa ani sinin jawardofto taf kabajamto takiya wanta nani beeku sinin beektani wanta sin beetan ani sin beeku jechuudha maalifi namni jechuudha waan tokko tokko waliif yoo dabarse bareedaadhaan sinin jedha maalifi wanta gaarii tokko yoo nama dabarsite rabbiin irraallee keerii argatte jechuudha rabbiin nu ka addunyaa kanarra nu fideefi akka nuti keerii dalaynee addunyaa tanarraa deemnuufi malee akka nuti badii dalaynee addunyaa tanarraa deemnuufi mitiin isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya haadha jechuudha tokko faaratti waa'ee jechuudha intala ani jaarti jinniti jette sina saatiidhaan nuuf dhufte jechuudha social media kanarra hordoftoota kiyya kuni jechuudha addisiisniitiin ta'e wanti kana caaluyyuu ni jira jechuudha fakkeenyaaf afuura hamaa jechuudha ruusi farmo maal ka jedhamu sun kinoo Itoophiyaa keessatti jechuudha daraja'ee ejjetee jechuudha maallaqa jechuudha maallaqaan ilma namaa gawwoomsanii jechuudha maallaqaan lubbuu ilma namaa jechuudha ibiddatti gataa jiran jechuudha maalani wanta addunyaa kanarratti hafuudha hordoftoota kabajamtoota kiyya wanta hunda caala jechuudha wanta hunda caala rabbii ofiitti amanuudha jechuudha wanta rabbii ofiitti ma ilmoo kee caala jechuudha ilmoo ofii dhalan kana baay'ee namatti ulfaatti miti yoo dhalee arguu baadhe bineensi bosonaatu jechuudha ilmoo ofii azalatti baattatee deeme jechuudha ilmoo ofii irratti jechuudha bineensi bosonaa tokko jechuudha osoo ilmoo jalaa qabdanii isinirraan deemu jechuudha abada osoo waan feetan gootan isinirraan baqatu jechuudha hin baqatu jechuudha maalifi lubbuu ofii dabarsee kennuufi jechuudha innaa akkasuma jechuudha ilmi namaatillee kan ilmoo ofii caaleen jiru miti garuu ilmoo kee oliittillee jechuudha rabbii keetitti amanachuu rabbii kee qabaachuu qabdaa jechuudha ati ilmi namaa yoo rabbii ofiin qabaatin addunyaa tanarra jiraachuu waan hundumaayyuu caala rabbii ofii qabaachuutu caalan isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya namni jechuudha rabbii ofii hin qabne kinoo akkanatti jechuudha karaarraa maqee ilma namaatillee karaarraa maqsaa jechuudha kanaafiyyuu jechuudha hordoftoota kabajamtoota kiyya ani jaartii jinniiti jetti sinisraati jinniin jechuudha jinniin nuti jechuudha yoo sirrittillee jechuudha beeku baanne jinniin jechuudha ilma namaa qaqqabatanii argan kanaa miti jinniin afuuraa jechuudha jinniin kan qaqqabamee ati jechuudha argitee si wajjin jiraatu miti jechuudha ilmi namaa dammoo jinni wajjin jiraachuu hin danda'u jechuudha ilmi namaa jinni wajjin jiraatu hin danda'u afuurri sheeyxaanaa jechuu sheeyxaanitti duudde jechuudha akka barbaadetti waan hojii ofii hojjisiifachuu dandeessi garuu ilmi namaa itti heerumee irraa dhalee akkanan godhe kun jechuudha dhugaa rabbii wanta gurra keetiifillee dhaga'u si jibbisiisudha jechuudha ishii bichaa osoo hin ta'in intaloota na bichaa osoo hin ta'in warroonni harabaatillee nama lama muummee araba taati waan ishiin beekuan garuu arabuma akiid kan jechuudha tokko namichi isiniif fida footoosa tokko namichi jechuudha ani jinnii rayin daa'ima dhalee jedhee taasaa jechuudha sirna daa'iman qabaati manaati jinniidha bareedduudha jedha jechuudha biyyeen bareedduudha jedhee taasaa jechuudha namatti mul'atu ana malee addunyaa jala faa ganna dabarsitee lafa tana jala maalii argee addunyaa addisii argee dhufe jedha jechuudha kun salphina ammallee dammoo deebi'ee takkallee jechuudha namittiidha ishiinillee jaarsi kiyya jinniidha jetti jechuudha akkuma tuni amma jechuudha jaarsi kiyya jinniidha jettee nutti ol dhufte achi dhaga'uun ooltuyyuu achi dhageesse natti fakkaata hordoftoota kabajamtoota kiyya wantuma ajaa'ibaati jechuudha wantuma ajaa'ibaat arguudha jirra ijoolleen baay'een dammoo fooloo gootanii nama kana hordoftan maal gootan jinniin isiniin taaduu hordoftan moo maalidha
ishin jechuudha afuura jinniin itti seeni malee jinniin namaa miti jinniin nama fuudha namni namuma fuudha bineensis bineensuma fuudha kama akka ofii jechuudha jaldeessi ilma namaa fuudhee wajjin jiraachuu hin danda'u jaldeessuma akka ofii fuudhee wajjin jiraata jechuudha innaa kanaafu mixiinu jechuudha walirraa ilmoo horti jechuudha subhaana wa ta'ala rabbiin keenya jechuudha wallahi waan baay'ee addunyaa tanarra jechuudha waan baay'ee kaa'ee jechuudha innaa kanaafu kan jinniin immoo namarraa ilmoo argattu kana ani ilmoon jinni waan ishii fakkaattu beeku yaa rabbii kiyya gana ilmoo jinniitti jedhanii amma yookiin ilmoo qabna ishiin illee namatti mul'attu anatti malee jedhanii wallahi ajaa'iban isiniin jedha hordoftoota kojontoota kiyya wanti jechuudha addunyaa kana isin maksini wanta addunyaa kana yookiin mallaqni yookiin dammoo bakka minaamintee kutaan kuturre addunyaa tanaa jechuudha karaa rabbiitti raasiin dabarsin rabbii keenyatu caala rabbii keenyatti yoo amanne ilmi namaa kantu ilma namaa ka ija bishaanii jechuudha yoosuu wanno ta'u kana jechuudha wanno jechuun bu'aa hin qabu jechuudha rabbii ofiititti amanuudha jechuudha inni dammoo deebise jechuudha mallaqni illee bishaanii jechuudha isheen illee fixeessa ganamaati daqiiqa takkatti balleessuu danda'a jechuudha ummata Ameerikaa jechuudha hammamoo oduu warra Ameerikaa seentiin isin darba hordoftoota fi kabajamtoota kiyya wanta ilmi namaa qammase yoo isaan illee qammasan baay'ee das nama jedha jechuudha kufaatii isaaniitti gammadee yookiin dammoo jechuudha bineensa achi keessatti gubbatu ilma namaa lubbuu namaa achi keessatti badaa jirtu isaan osoo hin ta'in hordoftootaaf kabajamtoota kiyya gochaa isaan ilma namaa irratti gochaa turan jechuudha wallahi yoo isaan amma qammasanii baay'ee das nama jedha jechuudha maaliif gubaa nama gubasan arganii jechuudha gubaan waan tokko jechuudha yoo namarra gahe malee namni namaan beeku jechuudha caammaa nama sanii keessa ijjitte yoo argite malee ilma namaa tokkoof waan jechuun dandeessu jechuudha ummata Filisxeem jechuudha akkasitti lafarraa fixanii wallahi daa'imman humaata kan beeni jechuudha waraana yoo lole rakkoon qabu waraana haa fixu huma rakkoon qabu jechuudha maaliif isaan amananiitti walitti seena waan ta'eef jechuudha garuu ilmi namaa kan badii takkan qabne jechuudha lafarraa xaragaa turanii jechuudha beerutti teenya tana keessatti nama sadi moo meeqatu lubbuun nama shammoo sadi jechuudha kan lubbuun dabarsan jechuudha asuma keessatti wallahi jechuudha nuti jechuudha halkan takkitti sanuu nu bira hin geenye didiimu ammanni socho'uun jechuudha didiimanni socho'uun wallahi onnee lapheen teenya bakka ruuhin teenya as gubbaarratti nu galta jechuudha nu keessaa ba'uudhaaf halkan takkittiidhaaf jechuun nuti keessaa baqanne san gaxariitti keessaa baqanne wallahi jechuudha ilmi namaa kuni ani maal foo jettee wanta raasatti argan ilmi namaa wanta raasatti argi tokko jechuudha hanga ofii isaatiin keessa bu'ee argutti jechuudha namaa fi nu batu jechuudha inna isaan illee jechuudha gubaa biyya guban gubaa daa'ima guban gubaa jechuudha ilma namaa kan waan takka badii takka hin qabne jechuudha hojjetachuudhaaf mana haadha ofiitti bahee isaa reeffa isaanii karaa irratti hambisan jechuudha akkasuma isaan illee gubaa san arganii jechuudha garuu gubaa sun immoo kan namaa osoo hin ta'in jechuudha kan rabbiiti jechuudha isaan rabbiin katamaa keenya tana keessa hin jirtu jedhanii jechuudha addabaabaayii irratti bahanii dubbatan jechuudha hordoftootaaf kabajamtoota kiyya yoo jechuudha argitanii poologiraamii wayii hojjetanii jechuudha ol bahanii jechuudha rabbiin hinjiru jedhan jechuudha noogaadi jedhan jechuudha hinjiru rabbiin jedhan jechuudha rabbiin akka jiru itti argisiisee jechuudha innaa kanaafu gammachuun kana caaleen jiru rabbiin jechuudha aangoo ofiit argisiise nan jiraani jedheeni jechuudha osoo torbee quufanii jechuudha waan ta'a wallaalanii jechuudha rabbiin hinjiru jedhan jechuudha keessa dabarsanii ilmi namaa kan rabbiin faxaree kan rabbiin addunyaa kanarra fide akkamitti rabbiin hinjiru jedhan afuura tiyya tana caala yoo rabbiin anatti dhiyoo jira afuura nani baafadhu tana caala rabbiin kiyya anatti dhiyoo jira jechuudha rabbiin katamaa keenya tana keessa hinjiru jedhan jechuudha rabbiin biyya teenya keessa hinjiru jedhan rabbiin hinjiru rabbiin bakka dhabame hin qabu rabbiin jechuudha bootaati seente hundatti rabbiin keessi wajjin hin jira jechuudha rabbiin ani jira jedhee jechuudha
itti argisiisee jechuudha. Guddina rabbiiti jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Baay'ees nama jiran isiniin jira hordoftootaaf kabajamtoota kiyya. Guddina ofii argisiisuu ani jira jechuun isaa jechuudha. Rabbiin isaan hin jiru jedha sun kaleessa amma yaa rabbi jedhan jechuudha. Yaa rabbi jedhan jechuudha. Sanuu katamaa isaan ittiin dhaadatan katamaa guddoo jechuudha rabbiin. Barbadaashii godhee jechuudha. Maaliif argan isaanillee jechuudha amma wanta ibiddi nama godhu isaanillee ibidduma akkanaa kana gadi darbataa turan ibidduma akkanaa jechuudha. Wanta rabbiin godhe immoo eenyumtuyyuu dhooguu hin danda'u jechuudha. Rabbiin keenya jechuudha abbaa haqaati. Haqa ofiit irratti damuu rabbiin jechuudha. Maaliif dhugaan ilmoo rabbiiti dhugaan jechuudha. Dhugaan hanga feetee yoo dhokatte jechuudha. In qalatti malee cittu jedhe jechuudha Oromoyyuu mammaaku. Kanaafiyyuu jechuudha haqa rabbii dhoysanii rabbiin hin jiru jedhanii rabbii isaan nyaachisee isaan dhubaasee isaan jiraachise jechuudha. Hin jiru jedhanii kaadanii ani jira jedheen jechuudha rabbiin innaa jechuudha ani jira jedheeni itti of argisiisee jechuudha. Baay'ee dos nama jedha. Wanti kana caalee hin jiru jechuudha. Gammachuun kana caalee hin jiru wallahi baay'ee das na jedheen. Gubaa isaan jechuudha. Ummata Filisxeem biraayyuu darbanii jechuudha. Asitti nuti kan badii hin qabne jechuudha. Waraana san yoo fixan rakkoon qabu waraana san bara waraana maskeecha taa'ee isaanitti lolusaan isaan rukutusaan hanja isaanitti maaliif walii beekanitti walitti seenan. Uummanni kun maal balleesse jechuudha. Kan akka keenyaa kun immoo hojjetachuudha biyyaa baane. Kan maskeessa iyyuu ta'ee jechuudha kan wanta kan beekni jira jechuudha kan manni isaa gubate jechuudha. Isaan mana keessan taa'anii warri jechuudha amma waliin lolan kun mana keessan taa'anii jechuudha. Kan mana keessa taa'an miskiina nama dubartii miskiina jechuudha. Dhiira humaan beekni kaa'u wannoon jenne jechuudha. Isaan garuu ibiddatti darbanii lafarraa balleessa turanii jechuudha. Dhiigni namaa hanga yoomiyyuu taanaan dhiigni namaa jechuudha nama ibsu. Kanaafiyyuu haqa rabbiitillee eeganii isiniin jedha. Haqa rabbii eeganii isiniin jedha. Hordoftoota kabajamtoota kiyya haga ammaatitti na waliin turuu keessaniif baay'inaa galatooma laayik sheer godha.